milkii baganagaan gara istuudiyoo keenyaatti dhuftee anaa dhufu siin jenna. Welcome. Isinis baganagaan eegdan akkasumas immoo keessummaa TV keessanii nagootanii waan keessummeessan baazuwee maqaan TV keessanii maal ture? TV'n keenya aabaa caadaa. Aabaa caadaa. Okay, thank you. Aabaa caadaa keessummaa nagootanii dargaggootaaf akkam fakkeenya ta'uuf akkasumas namoota na jaallataniif dargaggoota baay'ina dinqisiifataniif keessummaa na gochuu keessaniif guddaa galatoomaan isiniin jedha. Deela ani fakkii buusa. Adda badhaatu dhiifama.
Kulubyo ina kunji seri tanu wa mena balle se difa. Mare shagga da wal kunji sa. Mal. Ke chunki ya. Shunkurti kunji sun gari ne tanan. Mali doktor apka shunkurti ti juman kunji ste ban jayi shunkurti shunkurti mal ta shunkurti mo mal jettani la ki je chun sa botu kha shunkurti na kamale mi ay asmat to do mi shamu mo isa tu mat imeba asmat to so mi shamu amma mo ale mi ay amma mo injiru sir masayu injiru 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 shunkurti ste qullubbi ni gay akala yotti nargamu Sorry. Tolle, non fit. Hakki ko ori jabar, isin sukumu. Ma sukum ta gurba? Ma je chukiya. Ori chabichi. Ori chabichi. Jirtu yo batu fa kam fa yake sani. Safani. Ojetu. Ugashe yet. Ojetu gari she no fit. Ma na harta jira meti nam fit ara ko ni kabu arma fit asu mayu. Oji mana tika? Oji mana aku sadada tu jira garu isa kamu jatan. Malse. Nyata kopi sufi. Kulkuli nama na egutin. Nama diploma kamu. Luka? Diploma itu? Iya diploma. Ale. Garu beta. Wanan ira teh fi. Sarang berarti dekono. Oh boleh sah. Pojatu berbatu famandu besete. Bari barra. Barra kala. Mamma tigaru naga. Ane kananje. Hotel di mar sirati pakam banamu banamu kanje usoni. Pojatu asi kacaru asi guru dan kabei. Selau serbu makabai mujagu. Kaba. Sirba janjoftu ki yakanje metu. Apa ban ko bage? Janjoftu? Janjoftu? Lugu ma, yang jauh tu kia. Karena serba jadi kami miliar tu biasa ni. Yang jauh tu. Lega aku ti baredu ko. Baredu ko? Anak tunggu ni mau isatu asingjit. Dabala. Maaf kita. Jiracu ke baru fani bar. Mana mulut tu? Maaf jirta garu. Enlofta, embat. Ya aku ofta ko. Abah dah itu umnaf sahutin walik tidak busi.